Bisa digital. Akamas. Akin qaba boyya. Isa kana bokkaan itti rooba jirti. Raagandoota maal akka fudhatu. Namni bokkaan itti rooballee na bokiyya ingoomu wayataa jijjiirate yoo siin irra jiite kadhiba kayyata maan kayyadha nufiyyuu nafiinu ana jiide. Waa maan naguma. Har'a boyya. In fuudhee fuudhame. Waan. Badi. Miidhagumti na sobdee akkan taatee diimeenni na sobee keessa nuuf arga intaltiyoon alaaltuun keessa tuuf arga. Faranjiin maan jettila. Afaan Faranjii illee hin beektu itti dhufuu. Ichi laanga ichi buuti ichi icing beholding ichi waan akkati. Wanni akkasiin inni. Waan ani beauty lies in the eyes of the beholder. Beholder tan. Barsiisaa dhaqee of jibbaadhe. Haa boyya. Nattaasai. Ani nammaa tana. Waanuma gara deemuun beeku fuula taa'uun beeku waan ta'uyyuun beekaa boyya fuula cufdeeni qaba. Loon ennaa warri bankiina barbaada. Hayyaa dukkaana tan tokkollee fuula tan tokkollee fuulaan dhaqee waa fudhachuuf hin jirin nama hayyuu arguun dheedha tanaaf arma ta'a boyya. Anda habka fedhaare inni ambesin qabannaan bendi bank fuudhi loon ali kum torbaatama nu fuudheen amma kana rakkadee dhaqee naabiti. Abbo akkanaaniti nami kun nam jaarsati ati nam kahim kana argita ati ni beesisu fuute bolot bitatte min keessa jaarratti yoo min bolatiin gara dhaga dunyaatti shooban. Akkasiiniti. Maas cuf maaf guurte. Jaartiin na tocheeni taltaani na tocheeni jaartii an fuutaa. Ammaas hin jedhu guyyaa kaan. Ijoollee dubrata Naayiroobii hin dandeettu laksin jedhee. Irras dhoo warreen naanii diqoo waan amtuun na feetanii waan tasaan na feetanii maanetti waan mingi tokko dubbatte artaana dubbadham. Har'a boyya miidhagumisi suniin na soban gaafsu waan isaanillee ni feetanii akkan taatan seeni. Waan isaaniitiin jaalatanii talakkan taatan seeni. Namni kan himaatu dadhabe maali koosii jaarsa kan. Oo intal diimtuu argadhe intal maani argadhe bareedduu akkana jettee nu dhibde. Irras dhoowwaadhaan of jibbaanne amma koo laal. Stressii na jeesaa boyya. Adoote laaga maata akka jirta maanta laal. Abboona gargaara. Maali si gargaarani? Abboona dhibde anuu as laaga keetiin maali si gargaara? Gaaf kana maas hin jedhu waan kan laksin jedhee. Narraa addiitti. Intal laadassaa argattee addiiddeetti deebiti. Ayyeegee. Aboyya. Namni naafa qabuuf hin beeku. Namni naafa kee jirtuuf hin beeku aboyya na gargaara. Bakka waan namni si gargaaru inni gora bu'aa tiyyaa'u na dhibde. Amma sana bira deemuu feeta. Gora tiyyaa'u na geettan gar kiyya deema. Kanaaf kii deema. Waan taatu. Akka sadeeni guuri. Gaaf lubbu tallee dhabde. Gaafa si booltii diqumtana awwaallee keessi kenna. Itti fudhatu. Amma waan na qabata. Badi bensin ninja du benjiraadhi. Osiyaa baare gariin qurxamtaa baarsikii irra naftu. No. Intal. Ammoo si umu jaaladha waan ta'ullee hin beeku badaa jaalaltii falfalaan baanan taanuu mare. Yoo ati dooti min kake keessa si fuudhanii dasaanii si. Maami fuudhanii waliin noo waan akka dunyaatti shoobatan. Akka dunyaatti shoobatan. Akka dunyaatti shoobale cuculuqee akkasii deemu. Irreetti qalbiitii yaa kunoo deemti ilaali karaa gammachuu deemti fayyicha qalbii taani. Mi fuudhanii mali watina wali naawalanii sosiisomin nami. Akkanaaniti lakki min kakkeeti dasaa. Istoori biyyacha kana irra ani shoobada kan deemfate. Ammoo walteejjee gaari karamuruu danda'an itti gaarii faannaadha. Lak jaaltoti anina laazima si gorskii si fudhadha. Ati nagaa waltee. Ma? Waan akkamii abbootii akkamicha? Dasa. Isa kan gaggaluu jirtu. Abbootii diqoo danti tokko baafadhee naan diqoo gad deebi'ee ciisee waan nyaadhullee nyaadheetu makkasii deebi'aa Maa nyaatu wanni nyaata min keessa hin jirtu. Tokkollee min keessa hin jirtani. Abbootii yaani guyyu torbaanum kan keessan raashin hin binne waan cufman kan keessatti hin binne ruutii jechuun. Yaa maama si mul'aa ooftaa muummeen hin jira naa fuudha cufitti ergi. Haatatiitti ergite. Manatti nimmi duumin ergitaa. Akkasitti waan ati yaa. Lakkin intala akkanaaniti lakka booda si loliniini. Siete berra qabdannaan ergeefi. Sidhanallee ni numbitaanii amma Amsi si amma shugula teediga ajja teediga galsitti naani.
Akkananiiti akkananiiti abbo jaarsi loliin ni lakkata kabbo akkananiiti. Waan kennin beetu. Nam jaarsa kan mateetti loltaan abbo akkananiiti lakki. Keessumatti eegii dhufti eegii boruu diinamaatu bisaan gurraachiin dhunne. Deemi foon kiiloo afuriiti mucheelee gafuuri paasta gafuuri. Ruuji. Chubbugeetti. Ben amta nama deeqalamsii qaba keessumatti eegdota afaan goddomte. Foon kiiloo afurii. Beessa lafin jirtu abbootii yaanecha fuudh. Deemi ben buchaadhe nanam meeshaa kee gatii kaan buchaadhe gafuuri. Abbootii. Ammoo sittin kennine jiin. Lakki dhibiin jiru. Ati keessi hin buni ilaala bahe. Makee simbuuna abbo akkananiiti jaarsi lakka abbo. Keessummaa teeffadhe. Ansaa waan keessummaa hin didu ammoo namni kun nam jaarsati lakka abbo akkan hin lolinin hin arraata abbo. Alleen keessummaa teessan hin arraata akkas hin lolinin. Dhibiin jira abbo. Akkan jaalala si jaaladhaan. Hayyee. Haala si jaalladha been amtan naa kooti. Inni fuudha yaamu tan qabsuudha. Amtan dhufaan. Abbo yaan dhufaan ayyaa. Hayyee abbo. Hayyee. Qabadha beekadhaan. Daqiiqaa shan gumitar gadee dhufaani. Keessummaan afaan godhutaa hojjetamtan gadee balleen beel qabamu nyaanne eegi boruu diinamaa. Waan beel qabsiin jira kam dhageet. Ala rabbi kiyyaan gubadhe manta. Jaarolee ammaan tana san jalaatti hin koplan. Ati neessa jaarsi la saalfannin tar. Waan aayuu irfarraa tamtaa lola hin taati. Waan akkasiiniti abbo waan haatetii atiin kennituuf illee sila isaan teettee malachuu malteeni abbo. Waan akkasumas dubbisuun achii dhaabi waan attaatu waan dhuga siilaala saani. Dassaayee. Bismillah rabbi irra naa baasi bismillah. Etano Health and Beauty Herbal Company. Kampuni kun kampuna qorichaati Australia fi America targan. Milaal qoricha kan. Nama akka kadhiba akka qabu ka obesity qabu, ka depression qabu, diabetes ejaan dhukkuba sukkaari, asthma, blood pressure waan akka kanam gargaaran. Hayyee nama gartee jaarruma dhufachuu fedha anti aging cream edhan kan. Kanaan gargaarani yoo lakkoomsa warra feetan lakkoomsi kan America Australia targan. Etano Health and Beauty Product. The health priority. Ayyee akkamati. Dabaa namni hambee keessa hin jiru namichi kuyya godaane. Waalaikum salaam akkamati. Ani waan ati godaanti see namni kuneen. Laki isa armati nama hare isa armati kore anatu armati kore. Oh akkasi. Ambita jaalee fi akkanatti ni miti godaane kanatti ni mine dhabita. Laki. Oye tume. Natti bati moosi bati miise bati. Mijiin akkam. Bisa ambale maali. Waa barbaacha dhufte dhufisi bisa naan jetta. Yoo barbaadani ka bodiisa akkasiiniti. Yoo barbaachani diqoo. Maali. Inum beetani waan diqoo isa fudhachuu na. Hai. Kagaafa